Akkam jirtu barattoota fi hordoftoota Daayinaamoo ani Faanuseedha. Keemistrii barumsa keenya keemistrii kutaa saglaffaa itti fufuun jechuudha. Egaa sekshinii keenya isa duraa paartii duraati irratti yuunitii tokko jalaa sabtoopikii tokko tuqaa tokko definition and scope of chemistry ilaaleerra akkasumas immoo exerciseota definition fi scope jareeru tokko tuqaa lama ilaaleerra. Sekshinii keenya irraatitti immoo isuma jalaa yuunitii tokkoffaa jalaa tokko tuqaa lama the relationship between chemistry and other natural science kan jedhuu fi akkasumas kana kan jala kan jiru exercise 1.3 ilaalle jechuudha. Egaa dursinee innaa ilaallu keemistiriin hiikkan isaa maalidha daangan isaa maalidha kan jedhu sana bal'inaan ilaalleerra. Har'a immoo hariiroo keemistiriin saayinsii naachuraal yookiin saayinsii uumamaa biraa waliin qabu maalidha kan jedhu sana ilaallaa jechuudha. Egaa saayinsiin uumamaa jechuun kan jedhu sana ilaaluudhaan dura saayinsii jechuun iyyuu maal jechuudha kan jedhu sana hiikkaa isaa ilaallaa jechuudha. So science is the process by which we learn about the natural universe by observing, testing, and generating models that explain our observation. So, science gaafa jennu, saayinsiin processii yookiin mala yookaan tooftaa yuunivarsii nuti irra jiraannu yookiin guutumaan guutuu yuunivarsii addunyaa mara kan lafarra jirus ta'uu danda'a, kan lafa jalas jiru ta'uu danda'a, kan qilleensa keessa jirus ta'uu danda'a, guutumaan guutuu yuunivarsii mala ittiin baruu dandeenyu jechuudha. Yuunivarsii kana baruudhaaf immoo tooftaawwan adda addaa fayyadama saayinsii keessatti jechuudha. Obzarvii gochuu ta'uu danda'a, obzarveeshinii kan jennu akkasumas immoo ilaalchuudhaan jechuudha. Ilaaluudhaan wanta tokko ilaaluudhaan maalidha kan jedhu sana hubachuu dandeenya. Maaliin saayinsiin kaayyoon isaa yuunivarsii neecharii agarsiisuu, hubachuu, barachuu kan amma qabate irratti kan namarra beekerra dhaabatee immoo kan poruu predict gochuudha waan ta'eef iyyuu sana gochuudhaaf maal fayyadama? Waa tokko callumatti ilaaluudhaan ta'uu danda'a. Akkasumas immoo teest gochuudhaaf practically teest gochuu ta'uu danda'a. Eega teest godhee booddee immoo moodeela generate godhaa jechuudha. Moodeela uumeetoo wanta sana kan argine sana kan teest goone sana mala ittiin ibsinu yookiin immoo mala ittiin ibsinu moodeela foormu godheetoo nu barsiisaa jechuudha. So, egaa amma saayinsiin mala yookiin piroosesii yuunivarsii ittiin hubannu yoo jenne egaa yuunivarsiin bal'aadha. So, wanta bal'aa ta'eef iyyuu tiriimii yookiin disipiliinii tokkoon qofa yuunivarsii kana mura guutuusaa barachuun hin danda'amu waan ta'eef iyyuu the physical universe is so vast. There are many different branches of science. So, yuunivarsiin kun baay'ee bal'aadha waan ta'eef iyyuu guutumaan guutuu yuunivarsii baruuf hubachuudhaaf dirqama saayinsiin biraanchiiwwan hedduu of jalatti qoodee qabataa jechuudha. So, biraanchiiwwan hedduu of jalatti qoodee qabataa jechuudha. Isaan keessaa biraanchiiwwan saayinsii keessaa fakkeenyaaf baayoloojiin jira, jiyooloojiin hin jira, fiiziksiin hin jira, astiroonomiin hin jira. Isaan kun amma keemistiriin hin jira. Inni guddaan waa'ee isaa kan odeessaa jiru keemistiriin hin jira. So, biraanchota kana fayyadamee jechuudha. Saayinsiin wanta jenne sana kaayyoo isaa sana kan milkeessu. Kaayyoon isaas yuunivarsii ibsuu yookiin yuunivarsii baruu, kan darbe baruu, kan dhufuuf immoo kan amma irra jiru kanarra dhaabatee predict gochuu jechuudha. So, egaa keemistiriin addummaatti biraanchoo amma waa'ee keemistirii haasa'aa jirra waan ta'eef iyyuu keemistiriin biraanchota saayinsii, biraanchota naachuraal saayinsii egaa saayinsiin akkana eegenne booddee naachuraal saayinsii egaa iddoo lamatti qoodamaa sooshaal saayinsii fi naachuraal saayinsii jenneetu jechuudha. Naachuraal saayinsiin guutumaan guutuu waa'ee neecharii wanta okkaransii warra wanta uumamaati irratti kan qoratudha jechuudha naachuraal saayinsii. Sooshaal saayinsiin immoo kan biraati. So, nuti amma kan odeessaa jiru waa'ee biraanchii naachuraal saayinsii jala jirudha jechuudha. Naachuraal saayinsii jala kan jiran keessaa inni tokkoffaan baayoloojiidha, keemistiriin hin jira, akkasumas immoo fiiziksiin hin jira, jiyooloojiin hin jira jechuudha. So, keemistiriin dursinee maal jenneerra? Waa'ee sabstaansii, waa'ee maatarii qorata waan ta'eef
natural science yookiin branchii natural science hedduu waliin walitti dhufeenya hariiroo qaba jechuudha. Maaf natural science baay'inaan waa'ee uumamaati kan qoratu kan baruuf yaalu jechuudha. Science chemistry immoo beezikii wantoota uumamaaf neecharidha beezikiidha ta'eetoo saayinsiin amanu innis atamii waa'ee isaatti qorata waan ta'eefiyyuu chemistry disipiliinonni yookiin branchonni natural science baay'inaan yaada chemistry fayyadamu jechuudha. So fakkeenyaaf biology minor natural science dha biology fi chemistry iddoo isaan ittiin yookiin immoo disipiliiniin biology fi chemistry walitti fidu maal jennee waamna biochemistry jennee waamna jechuudha. Biochemistry jennee waamna asitti kan jiru jechuudha. Biochemistry kan jennu disipiliinii biology fi chemistry walitti fidu akkasumas immoo fiiziksii fi keemistiriin iddoon isaan itti yookiin immoo biraanchiin yaada fiiziksii fi yaada keemistirii fayyadameetoo ibsu keemikaal fiiziksii yookiin immoo fiizikaal keemistirii inni waamna akkasumas immoo ji'ooloojii fi keemistirii kanatti fidummoo inni ji'oo keemistirii inni waamna jechuudha. So amma itti aansinee Branchon chemistry waa'ee kan chemistry maal akka qoratu ibsineerra branchon amma asirratti chemistry waliin hariiroo qabna eenyu kun immoo waa'ee maaliif qoratu kan jedhu sana ilaalla jechuudha. Fakkeenyaaf biology yoo fudhanne biology is the study of living things. So biology is a branch of natural science which is a study about living things. Kan jechuun biology damee natural science ta'eetoo garuu kan inni qoratu kan inni baru waa'ee maaliitti dhimma jechuudha. Waa'ee lubbu qabeeyyii kan dhimmamuudha jechuudha. Waa'ee lubbu qabeeyyii waa'ee namaas ta'uu danda'a lubbu qabeeyyii kaafa jennu egaa biqiloota bibbicuurraa kaasetoo ilbiisota ijaan mul'atan kan ijaan hin mul'anne ta'uu danda'a hanga lubbu qabeeyyii hiwuuji yookiin gurguddoo jennu nama dabalatee jechuudha. So waa bibbicuu lubbu qabeeyyii bibbicuurraa kaasee hanga lubbu qabeeyyii gurguddootitti kan qoratu biqilootas animaalis dabalatee jechuudha. Kan hunda kan qoratu biology dha jechuudha. Geology kan jennu immoo geology is the study of rock and the earth. So geology branchii saayinsii waa'ee dhagaatii fi waa'ee lafaa bal'inaan kan qoratu. Lafa keessa maaltu jira? Dhagaan lafa keessa jiran maa composition isa maalidha guutumaan guutuu waa'ee dhagaatii fi waa'ee lafaa kan qoratu saayinsii geology jennee waamna jechuudha. Inni sadaffaan immoo fiiziksii kan jennu. Physics is a branch of science concerned with the nature and property of matter and energy. So, physics immoo maal qorata? Waa'ee uumamaa fi amala maatarii. Uumamaa fi amala maatarii akkasumas humna maatarii waliin amala isaa inni irraa property of matter and the nature of matter akkasumas energy humna kanaan wal qabatee dhufu jechuudha. So disipiliinota isaan kaanirra fiiziksiin keemistirii wajjin yaadolee baay'ee walitti dhiyoo qaba jechuudha. Fakkeenyaaf ammoo waa'ee fiiziksii jennu kan sammuu keenyatti dhufu ibsaa teeknooloojiin foormi ta'an baay'inaan ogaa ilaallu fiiziksiin akka sana qorate sammuu keenyatti dhufa jechuudha. Waa'ee immoo biqiltoota yookiin immoo warra gurguddoo gaafa ilaallu baayoloojiitti sammuu keenya keessatti dhufa jechuudha. Maaliif warra baayoloojistiiti sanaaf kan dhimmama waan ta'eef so guutumaan guutuutti fiiziksiinis kan qoratu amala uumama maatarii fi humna sana waliin wal qabatee dhufu kan qoratu kan qo'atu fiiziksii jenneen waamna jechuudha. So amma maayinni irra dursinee toggaa ilaallu piikcharii gubbaatti meenshin goone kanarratti egaa keemistiriin biraanchota kana waliin walitti dhufeenya rileeshiniin inni qabu yookiin immoo biriijii ta'eetoo disipiliiniiwwan naachuraal saayinsii kana kan wal qabsiisan disipiliinonni hin jiru jenneerra jechuudha. So maayinni amma waa'ee maaliif ilaalaa waa'ee hariiroosaa walitti dhufeenya isaa ilaalla waan ta'eef walitti dhufeenya sana immoo akka biriijiitti yookiin akka biriijii ta'ee kan fayyadu disipiliinonni hin jiru jechuudha. Isa keessaa inni tokkoffaan baayokeemistirii kan jedhu jechuudha. Biochemistry baay'inaan so is the study of chemical process occurring in living things or living matters. Kana jechuun kunika biochemistry bridgii fiiziksii fi biology gidduu jirudha jechuudha. Fiiziksii fi biology fi chemistry gidduu jiru. Biology fi chemistry jiru. Maayinni irra biology gaibsinu biology saayinsii warra waa'ee lubbu qabeeyyii kan qoratu jenneerra. Egaa
biochemistry akkamitti kana lamaan bridge ta'ee fayyada yoo jenne egaa biology waa'ee lubbu qabeeyyii qorata chemistry immoo waa'ee maatarii yookiin waa'ee substance qorata lubbu qabeeyyiin immoo maalirraa form ta'an jedhee taamana saayinsii atami lubbu qabeeyyiin kamiyyuu atamirraa dhufe yookiin immoo atamirraa uumameedhe waan amanuufu so chemistry waa'ee lubbu qabeeyyii qorachuudhaaf yaada chemistry'n barbaachisaa jechuudha. Suma kana jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf lubbu qabeeyyii keessatti reakshinii akkamiitu raawwatama? Atomoota maaltu lubbu qabeeyyii keessa jiraata? Yoo maal turrate fakkeenyaaf amma yeroo baay'ee lubbu qabeeyyii keessa atamiin akkanaa yoo xiqqoo yookiin immoo elementiin kun yoo xiqqoo ta'e miidhaan kun hin dhufa akkas baay'ate miidhaan kun hin dhufa jedhamee kan himamu hin jira jechuudha. So suni kan himamu yookiin kan predict godhamu konseptii chemists dhaabatamee jechuudha. Fakkeenyaaf example chemists who are working on the isolation, characterization and biological activity of compounds from medicinal plants. Kan jechuun egaa baay'inaan qoricha yookiin immoo lubbu qabeeyyiidhaaf qorichoonni lubbu qabeeyyiidhaaf jireenya isaanii fayyummaadhaan akka oofan qoricha baay'ee barbaachisa. Qoricha sana baay'inaan yeroo baay'ee qorichoonni argannu egaa akkuma beekamu baay'inaan pilaantii keessaa kan argamu biqiloota keessaa qoricha kan argamu jechuudha. So yeroo baay'ee chemistry keessattuu organic chemistry keessattuu jechuudha. Qorichoota yookiin immoo keemikaalota baay'ee lubbu qabeeyyiidhaaf yookiin dhukkuba ittisuudhaaf barbaachisoo ta'an isolate godhee yookiin keessaa baasee isaan characterize kan godhu chemistry. So sana yoo barbaanne dirqama konseptii chemistry fayyadamuu qabna jechuudha. Sana biochemistry sana yoo jenne intaansinee chemistry branch yookiin immoo bridging geology fi chemistry walitti fidummoo maal jennee waamna? Geochemistry naan jechuudha. Geochemistry. So geochemistry is the study of the process that control the abundance, composition and distribution of chemical compounds and isotopes in geological environment. Miner geologiin kan qoratu waa'ee lafaati, waa'ee earthiti akkasumas immoo waa'ee rockiti yoo jenne so sana qorachuudhaaf abundance isaa maalidha? Abundance fakkeenyaaf waa'ee dhagaa tokkoo kan qoratu yoo ta'e dhagaan kun abundance isaa yookiin immoo argamtiin isaa hagamii ammamtu argama kan jedhu sana baruudhaaf composition isaa qabiyyeen isaa maalidha? Maafi waa'ee isaa qorachuudhaaf dirqama qabiyyee isaa baruu qaba waan ta'eef iyyuu wanta sana ibsuudhaaf dhagaan kun akkana faayidaan isaa akkana jedheetu ibsuudhaaf dirqama waa'ee qabiyyee dhagaa sana composition egaa ogaa jennu types ratios of keessatti qabata waan ta'eef akka section keenya darbanitti ilaalle jechuudha. Innaa composition define godhu. So composition isaa sana baruu qaba. Akkasumas distribution of chemical compound and isotopes in geological. So keemikaalota akkamiititu geological environment sana keessatti faca'eetoo jira kan jedhu akkasumas immoo isotopii maalitu sana keessa jira? Isotopii yookaan nuka karaa fuulduraa sirriitti bal'inaan ilaalla. Isotopii jechuun atomii elementii tokko garuu proton numberii wal fakkaataa fi neutron numberii gargarii kan qabu isotopii inni waamna jechuudha. Fakkeenyaaf kaarbanii fudhan baay'ee abundance kan ta'e jechuudha. Kaarbaniin isotopii baay'inaan common kan ta'an sadii qabu. Carbon 14, carbon 13 and carbon 12. So isotopii gaafa jennu sababbiin neutroniin isaanii gargar ta'eef iyyuu atomic mass yookiin molecular mass numberiin isaanii gargariidha jechuudha. So kana amma akkamitti kaarbanii kana akkamitti adda baasna? Carbon 30, carbon 12, akkasumas carbon 40 jennaan jechuudha. Carbon 40. As keessatti kaarbanoonni kun hundumti isaaniitu protoniin isaanii kan hundaatiyyuu ja'a. Kan sadaniitu ja'a jechuudha. Garuu maalidhaan gargar ta'u amma asirratti kan asitti barraa'e kan gubbaarratti 13 12 ennee kan barreessin maas nambariidha waan ta'eef maas nambariin isaanii gargar kan ta'e sababbii niwutrooniin isaanii gargar ta'e jechuudha. Asirratti niwutrooniin kana 6dha. Niwutrooniin kana 7dha. Niwutrooniin kana garuu 8dha jechuudha. Niwutrooniin isaaniitiin 14 8 14ti dhiifama. 8 14 8 qaba.
an ja'a qaba akkasumas an torba immoo ani 13 torba qaba jechuudha. So akkasitti isaasotoppii gaa'elu kanadha jechuudha. So innaa fakkeenyaaf waa'ee rookii tokko qoratu elementii atamiin elementii tokko gosni sadanuu dirqama tokko keessatti argamuu dhiisuu danda'a. Fakkeenyaaf rookii tokko keessatti fakkeenyaaf giraafaaytii hoggaa fudhanne kaarbaniidhuma hundumtiyyuu garuu kaarbanii mataa isaa danda'e of keessatti qabataa jechuudha. Guutumaan guutuu ji'ookeemistiriin kanadha jechuudha. Inni biraa fiizikaal keemistirii. Fiizikaal keemistirii kan jennu biriijii fiiziksiitii fi kan keemistirii yookiin immoo fiiziksii fi keemistirii kan walitti fidu jechuudha. So physical chemistry is a branch of chemistry concerned with the application of the technical and theory of physics to the study of chemical system. Physical chemistry egaa miil darbennaa laallu branchii keemistirii jajjaboo shanan keessaa physical chemistry tokko inni ilaalleerra. So physical chemistry kan qoratu kan qo'atu waa'ee miil darbennaa laallu waa'ee maakirooskooppii fi maayikirooskooppii property maateriiti yoo innaa jennu. So kana qorachuudhaaf yaadola yookiin immoo maloota fi tiyooriiwwan fiiziksii kan jiran fayyadameetoo waa'ee maatarii maayikirooskooppikis fiinoominaa kan qoratu fiizikaal keemistirii. Sana qorachuudhaaf garuu yaadotaa fi tiyooriiwwan fiiziksii fayyadameetoo sana nu qorata jechuudha. Kabira keemikaal fiiziksii kan jennu jechuudha. Lacheen isaaniitu walitti dhiyoodha. Maaliif lacheenu biriijii fiiziksii fi keemistirii jala jiranii garuu xiqqoo appilikeeshinii irratti innaa hojii lacheen isaanii garaagarummaa bicuu qabu jechuudha. Keemikaal fiiziksii fi fiizikaal keemistirii. So fiizikaal keemistiriin yaada tiyooriiwwan keemistirii fayyadameetoo yaada tiyooriiwwan fiiziksii fayyadamee hojii yookiin immoo appilikeeshinii keemistirii kan sirriitti ibsuudha jechuudha. Yookiin immoo sana ibsuudhaaf dirqama konseptii tiyoorii fiiziksii kan fayyadamudha. Asirratti keemikaal fiiziksii kan jennu immoo is a sub-discipline of chemistry and physics. Keemikaal fiiziksiin lacheen jalatti iyyuu hin argama. Fiiziksii jalattis akka biraanchii tokkotti hin kaafamuu danda'a. Keemistirii jalattis akka biraanchii tokkoo kaafamuu hin danda'a jechuudha. So physics and chemistry that investigate physico-chemical phenomena using techniques from atomic and molecular physics and condensed matter physics. So asirratti egaa chemical physics amala maatarii yookiin immoo physical properties akkasumas chemical properties kan qoratu jechuudha. Yaada atomii fi molecular irraa ka'ee sana kan brief godhu kan sana kan ibsu chemical physics jennaan jechuudha. Kabira chemistry meedisinii waliinis walitti dhufeenya qaba. Yookiin immoo dhaabbilee fayyaa yookiin saayinsii waa'ee fayyaa qoratu waliin jechuudha. So chemistry and medicine are related in the area of medicinal chemistry. Medicinal chemistry waliin walitti dhufaa jechuudha. Medicinal chemistry kan jennu baay'inaan chemistry fi medisinii kan walitti fidu jechuudha. So kana isaan lamaan walitti fakkeenyaaf ilaallaa gadi buuneetoo bal'inaan ogaa qoricha fakkeenyaaf fayyaa keessatti egaa qoricha dhibee hubachuun barbaachisaadha. Sana jalatti egaa qoricha akkamiitiitu barbaachisa? Qorichi sun dhibee wayii amma qaama keessatti naa mul'atu dhibeen sun kan ta'e yookiin immoo namni tokko kan dhibame yoggaa koompaawundiin kun akkam ta'e yookiin tiraansfoormii akkamii yoo agarsiise kan jedhu sana yaada keemistiriin barbaachisaa. Fakkeenyaaf dhaabbilee fayyaa keessa deemnee dhukkuba wayii dhibamneetoo dhaabbilee fayyaa keessa gaafa deemnu durseetoo wantoonni nu ajajan tokko anaaliisiin yookiin immoo meedikaal laabii kan nu ajajan wayii yaadota keemistirii barbaachisu jechuudha. Akkas sana qofas miti kan duratti oginnaa baayoloojii jalatti kaasnu innaa laalle meedisinii keessatti qorichoota yookiin qorichoota dhibeedhaaf dhukkubaaf nu ajajaman wayii foormu gochuudhaaf produce gochuudhaaf sana maanifaakchar gochuudhaaf dirqama konseptii keemistirii yaadni keemistirii barbaachisaadha jechuudha. So guutumaan guutuutti keemistiriin naachuraal saayinsii yookiin biraanchoota naachuraal saayinsii waliin akkanatti walitti yookiin immoo akkanatti rileeshinii qaba jechuudha. So egaa kana jenne exercise 1.3 ilaalla. Egaa amma naachuraal saayinsoota sana define gooneerraa hariiroo isaanii sirriitti ilaalleerraa. Amma immoo exercise kanarrattis maal akka baranne of test goonaa jechuudha. So na exercise science exercise kana hojjennu egaa
Viidiyoo kana pause godhaatii dursaatii yaada keessan gaafiiwwan asiisinii kaan irratti yaada mataa keessanii kaawwadha. Kuniif immoo deebii dheettanii kan yaaddan kaawwadha jechuudha. Maaliif maal akka barattan yaadachuu keessan teesti gochuudhaaf. So gaafii tokkoffaa jalatti what aspects of nature are studied in physics, biology, geology. Kuniif immoo biraanchota as jalatti tarraa'an kana keessatti yookiin biraanchonni as jalatti tarraa'an kun waa'ee maalii qoratu? Waa'ee maalii dhimmamu kan jedhu sana jechuudha. Tokkoffaadhaaf fakkeenya fiiziksii. Akkuma dursanii ilaalle egaa fiiziksii is a natural science that is concerned with the nature and property of matter and energy. Egaa saayinsii fiiziksiin amala uumama fi amala maatarii kan sirriitti dhimmamu. Sana qofa miti. Energy fakkeenyaaf amma egaa energy nu barbaachisa. Akka biyya keenyatti soo ta'e energy humna ibsaadhaafis ta'uu danda'a, hiitidhaafis ta'uu waa bilcheeffachuudhaaf, ibsaa ibsachuudhaaf energy nu barbaachisa. So waa'ee energy sana the atomic property irraa ka'eetoo atomic property irraa ka'ee energy akkamitti argachuu dandeenya? Energy source tokko irraa fakkeenyaaf bishaan irraa ta'uu danda'a, qilleensa irraa ta'uu danda'a, waa biraat irraa ta'uu danda'a. Wantoota energy produce godhan kamirraa ta'uu danda'a. Energy mala kamiitiin produce gochuu dandeenya? Energy produce goone sana immoo akkamitti foormii biraatitti transfer goone yookiin foormii biraatitti jijjiirree kaayyoo barbaanne sana fulfill godhachuu dandeenya kan jedhee dhimmamu fiiziksiidha jechuudha. So fiiziksiin waa'ee kana bal'inaan qorata jechuudha. Sana fayyadamuudhaaf garuu dirqama konseptii keemistirii fayyadamee dhimmama jechuudha. Kabraa inni lammaffaan biology. Biology is a natural science that study about living things. Egaa akkuma dursineetoo ibsine biology branchii natural science waa'ee lubbu qabeeyyii dhimmamu waa'ee lubbu qabeeyyii qoratu jechuudha. Guutumaan guutuu lubbu qabeeyyii qorata gaafa jennu fiizikaalii kan laallu yookiin qaama mul'atuu kaasee hanga qaama ijaan mul'achuu hin dandeenye yookiin immoo nuti ija keenyaan arguu hin dandeenye qaama keessaa kan jennee waamnu jechuudha. Qaamolee keessattis ta'uu danda'a, qaamolee alaattis ta'uu danda'a. Guutumaan guutuu waa'ee lubbu qabeeyyii kan namaa qofa miti. Akkuma kaasne kan namaa qofa osoo hin ta'in kan biqiltootatis ta'uu danda'a. Guutumaan guutuu kan ilbiisota bibbicuu nuti salphumatti ijaan arguu hin dandeenye maayikirooskooppiidhaan fakkeenyaaf amma maayikiroo-orgaanizimoota nuti ijaan arguu hin dandeenyu. Isaan maallaa yookiin immoo maayikirooskooppii fayyadamneetoo allaallu jechuudha. So baayoloojiin hanga nuti ilbiisota yookiin immoo lubbu qabeeyyii bibbicuu nuti ijaan arguu hin dandeenye kan qoratu biologyidha jechuudha. Inni sadaffaan geology. Geology is a natural science that studies about the rock and earth. Waa'ee dhagaatii fi dhagaan dhugaa mineraalota hedduu of keessatti qabata. Dhagaa gaafa jennu mineraalota adda addaa ta'uu danda'a. Kanaaf immoo dhagaa hedduutu jira. Gosa kompoozishinii isaatirra dhaabbatee dhagaa hedduutu jira waan ta'eef iyyuu dhagaalee adda addaa kan faayidaa qabanis yookiin immoo kan faayidaa adda addaa hundumtiyyuu faayidaa mataa isaanii danda'e qabu waan ta'eef iyyuu faayidaa adda addaa qaban hundumaa dabalatee waa'ee lafaa kan qoratu saayinsii ji'ooloojii jennee waamna jechuudha. Kabraa geochemistry. Geochemistry gaadursineetis akkuma ibsine geochemistry is the study of process that controls the abundance, composition and distribution of chemical compounds and isotopes in geological environment. So guutumaan guutuutti waa'ee dhagaaf waa'ee lafaas qorachuudhaaf dirqama yaada keemistiriin barbaachisaa waan ta'eef yaadota keemistirii sana fayyadamneetoo kaayyoo keenya kan milkeeffannu yookiin akka milkeeffannu kan nu godhu geochemistry kan jedhamu jechuudha. Yaada lamaan keessa jiruyyuu kaayyoo ji'ooloojii sanarra dhaabatee beezikii konseptii yaadota keemistirii fayyadameetoo kan kaayyoo sana ittiin milkeeffatu jechuudha. So geochemistry'n kana kan qoratu. Kabraa biochemistry egaa bal'inaan dursineetoo ibseera exercise waan ta'eef iyyuu brief gochaa deemuu qabna waan ta'eef biochemistry is the study of the chemical process occur in living things. So bal'inaan egaa biochemistry waa'ee kanaa qorata. Gaafa biochemistry nu kan baay'ee bal'aadha. Sammuu of keessatti wanni inni qabatu yaadota egaa biochemistry yaada chemistry keessattuu yaada organic chemistry fayyadamaa baay'inaan jechuudha. Maafi qaama namaa keessa yookiin immoo lubbu qabeeyyii keessa compoundoonni jiran baay'inaan organic compound waan ta'aniif inorgaanikiin isin jiru garuu
baay'inaan keessattuu fankishinii gurguddoo raawwatu taphatu kan jennee kaasnu jechuudha. Fankishinoota gurguddoo akka DNA ta'uu danda'a. Nucleic acid kan jennu compoundota microorganic yookiin microcompound kan jennu lubbu qabeeyyii keessa kan jiran baay'inaan organic compound waan ta'aniif iyyuu biochemistry egaa waa'ee lubbu qabeeyyii yookiin keemikaal adeemsa keemikaalawaa lubbu qabeeyyii keessatti raawwataman kan qoratu yaada chemistry keessattuu yaada organic chemistry fayya keessattuudha malee qobaatti jechuu qabni garuu keessattuu yaada organic chemistry fayyadamee too lubbu qabeeyyii keessatti reaction akkamiitu raawwatama. Fakkeenyaaf anniisaan nyaatarraa foormu ta'a waan ta'eef anniisaan nyaatarraa innaa foormu ta'u keemikaalii adeemsa keemikaalawaa maalii keessa darbee too so nyaanni giraamni tokko anniisaa hammam produce godhaa kan jedhu sana so qaama keenyaaf anniisaa barbaachisu sana guuttachuudhaaf fulfill godhachuudhaaf nyaata maal fakkaatu yookiin immoo nyaata gosa kam hammamiin fudhachuu qabna kan jedhu sana hunduma isaatu yaadolee kana kan ittiin barru kan barsiisu biochemistry jechuudha. Kabraa physical chemistry. Physical chemistry is the branch of chemistry concerned with the application of the technique and theory of physics to the study of chemical system. Salphumatti yookiin gabaabumatti egaa physical chemistry yaadota yookiin immoo theory fi maaliif saayinsiin yeroo baay'ee waa tokko ibsuudhaaf theory dura jiran yookiin immoo theory fayyadamee toti yaada theory fi seera kan jallaa inda theory kan jennu sana jechuudha. Seera fi theory wan jiran fayyadama waan ta'eef iyyuu yaadota yookiin immoo waa'ee microscopic property kan jennu egaa property ijaan arguu dandeenya. Fakkeenyaaf amma bishaan amala sadiin yookiin immoo state sadiin argama. Bifa dhangala'ootiin argama, bifa gaasiitiin argama, akkasumas immoo bifa solidiitiin argama. So amala isaan kun amala ija keenyaan observe gochuu dandeenyu waan ta'eef isaan kana microscopic property jennaan jechuudha. So fakkeenyaaf microscopic kan jennu immoo microscopic kan property kan jennuun propertyewwan macroscopic kan jennu microscopic amala property ijaan observe gochuu dandeenyu. Microscopic kan jennu immoo amala ijaan arguu hin dandeenye jechuudha. Amala ijaan salphumas ija keenyaan observe fakkeenyaaf amma innaa keemikaatamiin wal nyaatu ijaan arguu hin dandeenye jechuudha. So physical chemistry waa'ee sana bal'inaan kan qoratee nutti himuudha jechuudha. So sana qorachuudhaaf sana nutti himuudhaaf garuu dirqama yaadota theoryewwan yookiin immoo applicationii physicsii keessa jiru fayyadamee sana nu ibsa sun nu barsiisa jechuudha. Kabraa what are the region of an overlap between kan jechuun duratti biriijii jennee kan ibsine jechuudha. Biriijii jennee kan ibsine. Saayinsii yookiin immoo riijiniin saayinsoonni uumamaa kun ittiin overlap godhan maal jenneetoo waamna kan jedhan jechuudha. Fakkeenyaaf chemistry and biology akkuma dursee isinitti meeqa hoggaa gaafiin isinii kennamu ofii keessaan dursaatii osoo deebii asirratti isiniin barraa'in ofii keessanii maal ta'uu danda'a kan jedhan ofii keessanii barreeffadhaati. San booddee naasii ani isinii deebisa immoo sirriidha moo sirrii miti kan jedhan ofii keessaniif laallattu jechuudha. Ofii keessaniif ofii soroorsitu jechuudha. So chemistry and biology isaan ol ga'an iddoo isaan itti ol ga'an maal jennaani biochemistry jennaani. So egaa biochemistry maal qorata dursinee ibsineerra waan ta'eef irra deebiinu. Chemistry fi physicsii immoo physical chemistry yookiin immoo chemical physics irratti isaan iddoo isaanitti overlap godhanidha jechuudha. Akkasumas chemistry and geology geochemistryidhaan iddoo isaanitti wal argan yookiin immoo iddoo isaan overlap godhani geochemistry inni waamna jechuudha. Egaa kutaan keenyaarraa asumarratti dhaabna. Egaa tokko tuqaa lama hariiroo chemistry natural science biroo waliin qabu maalidha kan jedhu sana bal'inaan akkasiniif ifa ta'utti ilaalleerra hanga sekshinii keenya isa itti dhufuutti tokko tuqaa sadii isa dhufurratti tokko tuqaa sadii ilaallaa hanga sanatti nagaan tura.